Mataajechuun waan xiqqoo irra kaatanii asir ga'uu keessaniif baga gammaddanii baga milkooftan jechuun ammoo gara investimentii dur carraa isiniif uumameera ammoo isin gara carraa nama biraatiif hojii uumuuf cuftanii jirtu waan ta'eef baga nagaan dhuftanii itti aansinee nuti akka waajjira lafaatti wala kafensa wakanu kana ergara watani wala gara Kenya tuftu wali gatti akumana kisage wali gatti dizi nuratin gatu harsanti kudan kan sinira egamu kafaltani rawatani wala nuti lafasinif malu tajajila kesanif lafasinif kopessinira lafasan sinif dabarsinachu lafasan erga fudhatani boda akka kanan dura investmenti akka magala Kenya baratani ademsa duran turera isar adjataatani ji'oota jedhu keessatti akkaataa qajeelfamaan lafa qabatanii carraa kana kennu keessatti kabajamu hojii sana galashaan akkasumas kabajamtoota hojjettoota mana kana keessatti argamtan hundaaf baay'ee kabajaa isin jaalladha. Nuti hojii dhabeeyyii irraa eeyyama baatanii gara IMDtiin gurmuumnee sadarkaa kana geenye carraa ijoollee digdamaaf uumnee ammas immoo gara fuulduraatti kanaa ol uumnee hojjechuudhaaf magaalaa keenya misoomsuudhaaf abdii guddaa qabna. Yoo sifaana miidhagaa dhaabbattanii yoo isin nu gargaartan jechuun barbaada. Baay'ee gammadee እዚህ የደረስነው ሁላችንም የራሳችን ነገር አሁን ብንሰራ የሰው ቤት ተከራይተን እስከ መስራት ከዛም አልፈን ደግሞ የሰው ቤት ኮንትራት ይዘን እስከ መስራት ደርሰን ነው እዚህ የደረስነው። ከዚህ በኋላ ደግሞ በተሰጠን እድል የተሰጠን ነገር በአግባቡ ተጠቅመን ሌሎችንም ደግሞ በእኛ ስር አሁንም ይዘን ያለነው ከዚህም በኋላ ደግሞ በብዛት ይዘን እንደምንሰራና የሥራ ዕድል እንደምንፈጥር ነው የሚሰማን ማለት ነው። ከዛ ደግሞ በእናንተ በኩል የሚያስፈልገውን እኛ ባላወቅነው እኛ በማናውቀው ነገሮች ደግሞ እናንተ ከጎናችን ሆናችሁ እንድትቆሙ ነው።